Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Obboleen, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dhaamsa obbolummaa waliif dabarsuu jirra. Dhaamsin arraan tana qabadhee dhufee, haati Anas radiyallahu anhu dhaamsa bareedaa, barumsa bareedaa nu barsiisu. Duuba obboleeyyan kiyya, لما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة، hogganii fi ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam Makka irraa gama Madiinaa godaane, gama Madiinaa baqate ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, namni hundinuu muslimni Madiinaa jiru ergamaa Rabbitti alayhi salaatu wassalaam dhufanii kennaalee adda addaa kennachuu seenan. Ka uffata qabu uffata sadaqataa, uffata rasuulaaf alayhi salaatu wassalaam hadiyyaa kennaa, ka qabeenya qabu, ka horii qabu, ka maal qabu hundinuu nama ergamaa Rabbitti alayhi salaatu wassalaam dhufanii hadiyyaa kennaa kennaniif ergamaa Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaam. Haati Anas yeroo san Anas xiqqishaadha, waan kennitu dhabdee immoo sahaabaa ummata keessaa, ummata ergamaa Rabbiitiif waa hunda kenne keessaa hafuu hin barbaanne itti yaaddee, mucaa isii xiqqishaa kana Anas radiyallahu anhu ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam bira dhuftee harka qabdee, "Yaa ergamaa Rabbii, Rabbiif jecha mucaa kana siif kenne, mucaan kun si haa kaddamuu," jetteen ergamaa Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam. Akkasitti Anas radiyallahu anhu yeroo dheertuudhaaf ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam kaddamee ergamaa Rabbii irraa du'aa fudhate. Duuba obboleeyyan kiyya, haati Anas maal nu barsiifte asirraa? Jaalala isiin diin islaamaaf qabdu hattaa mucaa isii xiqqishaa akka diinaaf kennitu goote. Duuba obboleeyyan kiyya, kanaaf barbaachisa. Duuba obboleeyyan, arraan tana jaalala kanaatu dhabame. Diin islaamaa cinaa dhaabbachuu, waan qaban yoonif qabeenya hin qabaanne ilmaanis lubbuudhaanis xiqqoorraa hanga guddootti diin islaamaa bira dhaabbachuutu yeroo har'aan tanaa dhabame. Duuba obboleeyyan kiyya, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, "من جهز غازيا فقد غزا." Nama jihaada deemu tokko namni qopheessee waraana kanneef, waanuma takkaanuu namni jihaadaaf deemu tokko namni waan takkaan gargaare jaa, akka nama jihaada san deemee duuleeti jaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Duuba obboleeyyan kiyya, nama da'waa godhu haa gargaarru. Yoo nufi da'waa fi godhuu dadhabne nama da'waa godhu haa gargaarru. Amantii islaamaa haa jaalannu. Amantii islaamaa karaa hedduun cinaa dhaabbachuu dandeenya. Gama qabeenyaatiin, gama beekumsaatiin, gama adda addaatiin amantii islaamaa cinaa dhaabbannee amantii islaamaa maqaa isii haa lafaa ol kaafnu. Amantiin islaamaa سيبقى ما بقي الليل والنهار. Halkanii fi guyyaan hanqa addunyaa tana gubbaa jiranitti amantiin islaamaa numa jiraatti. Anumaaf atiitu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu mokkoree amantii teenyaaf quuqama ni qabnaa nu laalu jira. Duuba obboleessa kiyya, yaa obboleetti tiyya, tanaafuu amantii islaamaa cinaa dhaabbadhu, waan dandeessuun amantii islaamaa cinaa dhaabbadhuun siin jaa. Dhaamsa obbolummaatii warra waan dhageeffatamu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu. Dhaamsa kana waliif share godhaan isiniin jaa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.